Guyyaan har'aa Feebruaarii 9 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Kanneen akka Chaayinaa, Heewaan, Awustiraaliyaa, Doolaara, Yuuroo, Kaanaadaa, Doolaara, Paawundi Sterlingii, Ameerikaa, Doolaara, Kuweet Diinaar, Saawudii Riyaal, Dubaay Diraam, Bahareen Diinaar, Indiyaa Ruupii, Oomaan Riyaal, Israa'el Sheqel, Joordaan Diinaar, Kaatar Riyaal kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessan odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu subscribe gochuudhaan maatiin haftaatanii kallattii hundumaan jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aas sharafni maallaqaa guyyaa kaleessaarra dabaleetiin jira. Meeqa dabalee kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura akkuma dura gochaa turre gaaffii tokko deebisna walumaanii. Innis akkas jedha. Oomaan Riyaal 200 Dubaay Diraamiitti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay Diraamiitti yeroo jijjiiramu diraama 1910 tuqaa saantiba 24tti jijjiirama. Siin jedha obboleetti kiyya gaaffiin keessiif deebiira jedheetanii yaada. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 28 tuqaa saantiba 01 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 04 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 07 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 51tti sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 230 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Yuuroo tokko 183 tuqaa saantiba 44 sharafa oolee jira. Awaash baankii Yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 36 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 142 tuqaa saantiba 72 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 31 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterlingidha. Paawundi Sterling tokko 265 tuqaa saantiba 26 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Paawundi Sterling tokko 211 tuqaa saantiba 23 sharafa oolee jira. Awaash baankiin Paawundi Sterling tokko 207 tuqaa saantiba 38 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterling tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 194 tuqaa saantiba 21 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 25 sharafa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 12 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 633 tuqaa saantiba 41 sharafamaa
sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuwait diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira inni itti aanu Saudiidha Saudi riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankidha Awaash baankiin Saudi riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 05 sharafa oolee jira Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira baankiin daldala Itoophiyaa Saudi riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafa oolee jira inni itti aanu Dubaayidha Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 88 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankidha Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 99 sharafa oolee jira Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 47 sharafa oolee jira baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafa oolee jira inni itti aanu Indihaa ruubiin tokko 2 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa ruubiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa oolee jira inni itti aanu Bahaareenidha Bahaareen diinaarri tokko 515 tuqaa saantiba 17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Oomaanidha Oomaan riyaalli tokko 505 tuqaa saantiba 12 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Israa'elidha Israa'el sheqel tokko 62 tuqaa saantiba 68 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha Joordaan diinaarri tokko 273 tuqaa saantiba 96 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Kaataridha Kaatar riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 30 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha xiyyeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa akkasumas obboloonni nama maallaqa sharafuu ni beektaa jettanii na gaafattan lakki hin beekun isiniin jedha obbolaa kiyya yeroo maallaqa keessan ergattan of eeggannoo guddaadhaan nama beektanii irraan ergadhaan isiniin jedha qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatina hamma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma haga qophii biraa yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.